Ashama ilmaan Oromoo kan idil addunyatti argamtan hunda keessanuu nageenya keenya kan onna irraa burqe nageenyi Rabbii kan onna irraa burqe bakkuma isin jirtanitti laggeenii fi gaarreen qaxxaamuree isin bira haa ga'u kan isin daawwachaa jirtan Oromiyaa HD11 qopheessaan sagantichaa Rooba Ahmadi hagadhuma sagantaa teenya nu faana tura nu hordofaa subscribe like godhaa channel kana guddisa arra maalarraa dubbatu dhufte yoo hayyattan taate rakkoo hawaasa keenyaati rakkoon hawaasa keenyaa keessattuu karaa baa Oromiyaa Harargee baa lafoota daangaatiin wal qabatee rakkoon adda addaa ummata keenya irratti deemaa turte gize tanarraa buune jennee taanumaan nu mudataa gize tanarraa buune jenne taanumaan dhufa arallee waa'ee dhimma Oromoota naannoo Haranii keessa jiran irraa hin dubbachuu dhufe jidduu tana ajandaa ta'ee deemutti jira kaleefe arraan tana rakkoo tana osoo rakkoon tun hin dhufin dura wayiwaachaa turre waa'ee dirreedhaatti waa'ee lafa daangaa cinaaksan irratti bordodde mi'eessoo irratti gaafa san namoonni akka namoonni garaagaraa waa'ee Oromoota lafa Oromoo cittee naannoo biraatiif kennamte keessa jiraatan namoonni siyaasaa gurguddaan akeekanii turanii rakkoon ammallee dhuftee jirti rakkoon naannoo Harariitun deddeebitee waggaa dabree waggaa lama duras intalattii takka ta'a achirratti boochu argitanii turtanii arrallee waa'uma akkasii sanii deemu naannoon Hararii dhiheenya kana kan hundeeffamte magaalaan guddittiin Harargee bahaa qabdu magaalaa Hararii eenyu fuudhee kenne lafatan gaafa bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa Abbo Sanalii kadhoon tane Itoophiyaa galee kan namoonni adda addaa galuu isaatiin wal qabatee gammachuu adda addaa dhageessisaa turanii namoonni social media kanarratti beekamtii qaban gurguddaan illee irraa dubbataa turan gaarii hojjete waan fokkottu hojjete fokkottullee baay'ee hojjete lafa akkanaa tana lafa seentara diinagdee taate Oromoo harkaa baasee kennu lafa Finfinneetiif akkasitti morme lafa Harargee tanaa maaliif mormuu dhabe gaafa saniin Obbo Sanalii gaafa san maaliif mormuu dhabe adaree dabarsee kenne diridhaamaa dabarsee kenne diridhaa dabarsee kenne jijjigamaa dabarsee kenne barboo lafti biddeena miti namni biddeena walii kuta takka daabboo walii kuta malee lafa waliin kutu rakkina kanaaf rakkina irra Oromoon Hararii lafa isaan irratti lafa abbaa isaan irratti rakkataa jirtu kana kan sababa ta'eef pirezidaantii naannoo Oromiyaa kan jalqabaa Obbo Sanalii san rakkoon tun deddeebitee dhuftee jirti ammallee ittuma jirti mee viidiyoo na cina gartan tana dhaggeeffanneeti walitti deebi'a Oromoon bakka qabneettanii yoo bakka harkattan rabbuma keessan abdadhaa godaanu yoo bakka harkattan oo taa'u yoo dhugaan jiraate dhugaa keenya argamu kana achitti imma takkitii sanan se'in dhibbaa fi dhibbatti araatanyaa guutii dabarte immaa akkasuma fudhatanii hiratan aanaa isaanitti wajji kama sadajji achi qabu lubbuun numa jiree jennamma mangisti adaraa mangisti eeguu jenna hoblaat maanuf keessa utamirraa waan hin jiru kama mangistii jirtuuf ta'an deeqe ani gaafa meeshaa gaafa Oromoo fi maarree viidiyoo tana dhaggeeffattanii jirtanii isaan kun soddoma akkamitti jila kana waliin geenye jechuma sanii ammallee kana na godhu jedhe ammallee na jiraabe ammallee yoo waa ta'e immoo isinis kuma qabaadha waa'ee kanaa keessatti waa hedduu miidhaan na geesse makiinaa sadiin itti dhabe makiinaa sadii kan hin qabu Toyota Land Rover Trenta itti gurguree inni amma qullaan baasee miidatti himatee jira kana qofaa miti namoonni keenya lafa isaanii lafa kaartaa irratti qaban adareen dhuftee irraa fudhattee mana irra ijaarachaa jirti lafuma isaan irratti mana jaaratanii jiraachuu hin danda'an lafuma isaan irratti
dalagatanii jiraachuu hin danda'an. Waan si ajaa'ibsiisu. Mootummaan naannoo Oromiyaa yoo dhimma kan akkamitti itti dhiise? Uummanni kun yeroo hedduu deddeebi'anii himataa turan. Naannoo tana wajjin bulchinaa jiran OBN caaratti gaaf tokko itti gaafatamaa mana murtii mana amala sirreessaa naannoo Oromiyaa gaafatanii turan. Dhimma hidhamtoota achi keessa jiru wajjin wal qabatee naannoo Hararii wajjin bulchinaa jedhe. Yoo wajjin bulchitan isaan mootummaan naannoo Hararii ummata isaanii akkasitti bira dhaabbatanii ummata keenya irratti bobbaasanii ummanni keenya akka dararamu godhan. Isin yoo maal eeytan? Maal godhu jirtan? Rafuu jirtanii? Yeroo ummanni cinaaqsan irratti akkas dhumu teessanii eegaa turtan. Yeroo mootummaan naannoo Somaalee gabbahee lafa Oromiyaa aanota garagara naannoo Somaalee jala galchine jee gabbee caffeedhaan mirkaneessu zim jettanii taa'aa turtan. Gaafa ummanni Booranaa ka'ee waajjiratti mootummaa naannoo Oromiyaa dubbisuuf dhufu jalaa diddan, jalaa dubbachuu ummata kanaaf qabsooyne, ummata kana bakka buune afaan kamiin jettan? Yoo roorroo ummata qabsooftanirraa hin dhoowwin, yoo roorroo ummata bulchu jirtanirraa hin dhoowwin, moo bineensa gaaraa bulchu jirtan moo lafa goggoydu bulchu jirtan? Gaafa lafa Oromoo kukkutaa deeman booda maal bulchuu deemtan? Baay'izawee ummanni Oromoo kabaa Oromiyaa qofaa miti karakkatu jiru. Kaabarratti ummanni Walloo gidiraa meeqa argaa jira hagaatu warraan tana. Matakkal irratti akkasi. Kun maaliif ta'e garuu? Maal bulchu jirtan? Yoo ummata keessanirraa roorroonee isinii galee mee